Toora torbaan 2 ni taha social media irra hin turre. Sheekha keenya, aalima keenya Sheekh Alii Shunee, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jannataan Rabbi haa qananiisu. Rabbiin gartee ni dandeya, qabrii isaa rawdatu min riyaadil jannaa Rabbi haa godhuuf. Warra isaatii fi ilmaan isaatiis Rabbi gartee haa sabbarsiisu. Aalima guddaa seenaa ummata keenyaallee beeku. Ilmii guddoo akkaan gartee kitaaba Rabbii barsiisu, doktorallee Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa fudhatee. Rabbal izzati wal jalaal waan fedhu dalaga. Doktorniis ni du'aa, ka waa beekuus ni du'aa, ka waan beeynees ni du'aa, kullu nafsin zaa'iqatul mawt. San akkasii sheekha keenya gartee Rabbii jannataan haa qananiisu. Duba.